Eebbifama waaqayyo sinaa eebbisuu siniin jenna. Hordoftoota TV Ifa Fayyinaa ammas qophiin keenya yookaan yeroon kadhataaf sagalee waaqayyo itti waliin dhageenyu ittuma fufeet jira. Amma immoo Pastor Ifa Dinagaa waliin sagalee waaqayyo isaanis waan keessa isaanii jiru erga dubbatanii booda gara dhumaa irratti waaqayyo walii wajjiniin hin kadhanna. Akkasin nu wajjiniin turtan abdiin qaba. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Tole waaqayyo isin haa eebbisu jedha irra deebi'e akkuma amma sagalee waaqayyo dubbataa ture waa'ee nagaa nutti haasa'aa ture ergamaa geetuu nama yeroo dubbatan sagalee waaqayyo kana keessatti nagaan karaa Kiristoos nagaan karaa waaqayyo akka jiru dubbataa turani. Anis ganama kana ergaa gabaabaa ganama kana dubbachuu nan barbaada. Innis sagalee waaqayyo keessaa bu'uura godhadheetan isitti dubbadhaa. Qorontos duraa boqonnaa 10 lakkoofsa 13 irraa kaasee dubbisa. Qormaanni namatti dhufee hin beekne isinitti hin dhufne. Waaqayyo amanaa waan ta'eefis humna keessan garraatti akka isin qorantaniif isin hin dhiisu. Garuu qorama sana keessatti akka isin dandeessaniin godha. Karaa isin keessaa baatanis isiniif hin kenna. Ameen. Iddoon amma dubbise kun Paawuloostu warra Qorontositti dubbataa akkamittiin qorumsa keessaa akka ba'an. Qorumsi jira. Qorumsi amma ta'e kun isa durii haaraa miti. Warra kaduraattis akkasuma ta'a ture. Qormaati ta'a ture. Inni amma jiru kunis isa adda ta'e miti. Yoo qorumsi jiraatellee maal godha waaqayyo karaatti qorumsa keessaa baatan hin qopheessaa. Anamma ganama kana dubbachuu barbaadu. Haalli nu kee jirru amma addunyaan kee jirtu qorumsa amma keessatti kumne kana keessa waan baanu fakkaatu. Waan ba'amus hin fakkaatu. Ogeessonnis addunyaanis yaaltee xaaraa jirti karaase. Waldaan kiristaanaas kadhachaa jirti. Namooti baay'een yeroo kana yaaddoo fi sodaa keessa galanii jiran. Ani immoo ganama kana akkasan jedha. Qorumsi yoo jiraate iyyuu, qormaati kun yoo jiraate iyyuu, waaqayyo karaatti qorumsa kana keessaa baanu ofii masaatii qopheessa kan jedhu isitti dubbadha. Sababiin isaa maaliifi qormaanni kadura namoota baay'ee irratti ture kakuu moofaati kaafnee amma kakuu haaraatti yoo ilaalle qormaati bifa adda addaatiin jira. Baroota keessatti akkaataa adda addaan ni dhufa. Qormaata dhufu kana keessatti kan nama baasu eenyudha? Waaqayyoodha. Addunyaa nama warra nuyi beeku sokkaniiru danda'aniiru waa irraa abdanna jennee eenyu baay'een isaa dadhabanii ofirra gattaaniiru. Kanaaf amma addunyaa kana kan qormaata kana keessaa baasu waaqayyoodha. Maal eessaan baasa waaqayyo? Qorumsuma keessa karaa qaba waaqayyo. Karaa matamma karaan hin jiru jettu. Amma fayyinni hin jiru. Namni sodaataa jiru kana keessatti maal qaba waaqayyo? Karaa qaba. Karaa maali? Karaatti qormaata kana keessaa waldaa kiristaanaa baasuu qaba. Gaafan akkana jedhu waldaan kiristaanaa ammas qormaatatti galtee jirti. Maaliin kaaftee dur olitti dhuftee tokkummaadhaan faarsaa 133 olaaltan tokkummaan obbolotaa akkam gaariidha walitti dhufeenya obbolotaa akkam gaariidha eebba jireenya dabarreeta achirra jireedha sagalee waaqayyo amma kun nu jalaa gadi kufee jira sababii dhibee kanaan kanaaf amma qormaan nama jiru kuni mootummaa duwwaarra jira miti warra hin amanne duwwaarra jira miti nama ta'ee addunyaarra jiru hundumaarra jira jechuudha kanaaf waaqayyo waldaa kiristaanaa kanallee qormaata kana keessaa hin baasa jedhuun ergaa qaba sababiin isaa maaliifi qorumsa keessaa kan baasu waaqayyoodha waan ta'eef tarii addunyaan amma keessa jirru kun qormaati amma dhufee jiru kun sammuu namaa ol ta'eera namni ofirra gattaa'eera ani waan sitti obboleessa obboleetti ko dhaamsan sii qaba dadhabdee ofirra gad hin taa'in waaqayyo qorumsa sana keessaa si baasa waaqayyo dhibee amma dhufee nu sodaachisaa jiru nu yaaddessaa jiru kana keessaa nu baasa karaan hin jiru hin jedhina yeroo kana keessatti karaan hin jiru keessaan ba'amu nutti cufameera hin jedhina waaqayyo karaa qaba akkana jedha faarsaa 46 keessatti nuni waaqayyootti kooluu galla inni guyyaa rakkinaatti gargaara ta'uun isaa beekameera jedha waan nama dhibu waaqayyoon callisu waaqayyo amma namni yeroo amma kana keessatti waan waaqayyo callise waan waaqayyo biyya biraa deemee jiru namatti fakkaata lakkisaan deemne waaqayyo waa gochuu barbaadeeti waaqayyo ofuma isaati nagaa fiduu barbaadeeti waaqayyo ofuma isaa sirreessuu barbaadeeti waaqayyo kanaaf qormaata kana keessatti waaqayyo akka hin callimne beekuu danda'utu nurra jira yeroo akkasii kana keessatti waldaan badeera waldaan cufameera jennee nuyi jireenya keenya Kiristoos irraa adda baasuu nurra hin jiru daqiiqaa tokkoof illee waaqarraa siquu nurra hin jiru mana keenya keessa teenyee sagalee waaqayyo qo'achuudhaan jajjabeessuudhaan jabaachuutu nurra jira sababiin isaa inni waldaa isheen irra yeroof cubamtee jirtu kun yeroodhaaf dhaabbattee jirtu kun bororoo isheetti deebitutu dhufa akka kanatti naftu waldaan kiristaanaa kanaaf bor waldaan irra deemanii ganaa jaarsi waldaa kiristaanaa irra deemee si waamiti ganaa paastireen si waamiti lafa jirru teenyee ammasittiin kadhachuudha jabaachuudha waaqayyootti cimuudhaan isiniin jedha waaqayyo qorumsa kana keessaa nu baasa tokko dhaamsan isinii qabu kanuma keessa yeroon kun yeroo qaldii miti
yeroo itti qallannu miti. Yeroo akkasii kana keessatti yeroo harki waaqayyo ol ka'u kana keessatti yeroo addunyaan ulfaatu kana keessatti qalladuu miti. Fuula waaqa duratti kufuudha. Waaqayyoon kadhachuudha. Gara waaqayyoo ilaaluudha. Kun sababii cubbaa balu jennee olii gadi dha'uutu hin taane karaa kamiin isa ta'u karaa kamiin karaa eessaa isa dhufu karaa eessaan isa dhufu nun yeroo kana callimnee fuula waaqayyoo duratti boo'uutu nurra jira. Yeroo itti qoosnu miti. Amma yeroo ammaa kateessa yoo ilaaltan miidiyaadhaan hin qoofama kanuma keessatti yeroo itti sooshaal miidiyaadhaan qoosan yeroo itti mandara keessa qoosan ta'ee jira. Yeroon kun yeroo qoosaa miti. Kanaaf waldaan kiristaanaa tajaajiltoonni geggeessitoonni waldaa kiristaanaa amantoonni qoosaa keessaa baanee sagalee waaqayyootti sinnee baay'ee warra miidhamaa jiraniifis biyya keenyaafis waldaa kiristaanaafis yeroo itti waaqayyoon kanan duudha. Kanaaf obboleessa obboleetti kun dhaamsa guddaan sii qabu. Qorumsa sana keessaa hin baana keessaa. Waaqayyo nu baasa. Yoom isa hidhuudhaaf waaqayyo yeroo barbaade baasa. Sa'aatii barbaade baasa. Garuu kanan dubbadhu waaqayyo qormaata amma keessa jiru kana keessa addunyaa kanas haa ta'u waldaa kiristaanaas haa ta'u biyya keenyas haa ta'u guutummaa ilmaan namaa kana keessa hin baasa. Waaqayyo gaafa yeroo akkasii kana keessatti namoota gatuudhaaf addunyaa kana gatuudhaaf jedhee miti. Ofii isaatii mul'achuu barbaada waaqayyo. Ofii isaatii darbuu barbaada. Waaqayyo akka ta'e addunyaatti agarsiisuu waan barbaadu waaqayyo karaa barbaade ni hojjeta. Sagalee waaqayyo keessa ilaaltan Maarqos boqonnaa 6 lakkoofsa 45 gaaftanii ilaaltanii gooftaan Yesuus Kiristoos bidiruu jaraa keessa jira. Gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo sana isaan bira jira. Qilleensa ulfaataa tokkotu dhufe. Qilleensi kun waan isaan balleessu fakkaata, waan isaan nyaatu fakkaata, raafama jeequmsa bakka waan ba'amu ittiin fakkaatu. Yoo ilaalamu bishaanuma sanarra miilla Yesuus Kiristoos irra dhufe. Waanuma isaan nyaachuudhaaf jedhu, waanuma isaan miidhuudhaaf jedhurra Yesuus Kiristoos ofii isaatiin irra dhufe. In tasgabbeesse, in ce'an, ce'umsatu isaaniif ta'e. Kanaaf har'a qilleensa ulfaataa addunyaa raasu kanarra waaqayyoo fi ogeessatu irra dhufatanii mana qorichaa sin abdatinaa. Mee yeroo kana isaan dadhabaniiru. Anneen gadanan dhaggeeffadha Ameerikaadha. Qorichi kun yoo argame iyyuu ganaa waggaa tokko booddee hojiirra oola jedhu warri ogeessonni. Ganaa waggaa tokko eegin. Ganaa waggaa tokko ogeessa biyya lafaan eegin. Ogeessa waaqaaf lafa waaqayyoon eegi. Waaqayyo rakkina kanarra waaqayyo qorumsa kanarra waaqayyo dhibee kanarra miilla isaatiin ofii isaatiin irra dhufa. Yeroo dhufu kana keessatti maal godha? Ce'umsa nuu godha. Kanaaf waan tokko dubbadhaan harka keenyarra vaayirasiin akka hin teenye amanaa. Harka koorra vaayirasiin hin taa'u. Vaayirasiin dhibee kanaa hin taa'u jedhaa ofirratti dubbadhaa. Harka keessa irratti dubbadhaa. Yeroo baatan dubbadhaa. Maqaa Yesuus irratti dubbadhaa. Waaqayyoon ofirratti waamaa. Uffata koorra hin taa'u. Sibiila harkaan qaburra hin taa'u jecha amantiidhaan akkasiin dubbattan nan barbaada. Sodaachaa yaaddaan deeminaa. Kanaaf waaqayyo qorumsa keessaa maal godha? Nu baasa. Qormaata kana keessaa waldaa kiristaanaa, qormaata kana keessaa addunyaa, qormaata kana keessaa mootummaa, dinagdee kufaatii amma jiru kana keessaa waaqayyo nu baasa. Hin baanu jettanii cuftanii hin taa'inaa. Hin baanu kun isa dhumaati kanaan nu raawwate waaqayyo addunyaa kana akka ittiin fixa jettanii hin taa'inaa. Waaqayyo nu baasa. Tajaajila waan sitti maa dhaggeeffadhu abdii kutattee waldaan kiristaanaa bareedattee ofirra gattee sagalee waaqarraa addan ba'in sagalee waaqayyo irraa dhiiftee gadi hin taa'in waldaan kiristaanaa cufamtee naftu. Waldaan kiristaanaa ganaa hojii qabdi. Kiristoosin lallabdi. Isa du'a moo'ee kan lallabdi. Waaqayyo waan lallabduuf hin sodaatin, hin yaaddain, hin dhiisin. Anatti cufameera hojiin koo safeera tajaajilli dhaabbateera hin jedhina. Bor simat tajaajila, bor yeroon kan keenya, bor waltajjiin keenya hin deebi'a, bor sabni keenya hin deebi'a. Amantoonni illee facaatanii hin babbadina, bilbilaa walii yaafadhaa, walii kadhadhaa, wal jajjabeessan isin jedha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Kana keessaa hin baana. Balbala keenya siif hin bannaa kan biraa miti Yesuusuma barbaanna. Balbala keenya siif hin bannaa kan biraa miti Yesuusuma barbaanna. Yamooti ulfinaa gootu, yamooti ulfinaa gootu. Balbala keenya siif hin bannaa kan biraa miti Yesuusuma barbaanna. Balbala keenya siif hin bannaa kan biraa miti. Tole hordoftoota TV Ifa Fayyinaa sagantaan keenya kun akkuma itti fufetti jira amma gara xumuraatti fidaa jirra. Obsumaan hanga xumuraatti akkasiin nu hordoftanii
isiniin jecha akkuma amma sagalee waaqayyoo dhageenye karaa ergamaa Geetaawun waaqayyoo isaan eebbisu nagaa irratti sagalee waaqayyoo gara keenya karaa isaanii dhufe foon keessaniifis fayyaa lubbuu keessaniifis afuura keessaniifis nagaa jedhee sagalee waaqayyoo dubbate wantoota sadan kanaaf afuura keenyaaf lubbuu keenyaaf foon keenyaaf nagaan akka ta'u sagalee waaqayyoo nutti hime amma yeroo kana addunyaa kanarraati namni baay'een kaan nagaa dhabee kaan fayyaa dhabee gara manaatti galee jira inni kaan biiroo keessa taa'ee kan akka addunyaatti yookaan akka biyyaatti biiroo galuun dirqama isaaniif ta'e biiroo keessa taa'anii nagaa dhaban kaan mana taa'ee kan nagaa dhabu iddoo garaagaraa taa'ee nagaa kan dhabu kan dhukkubfate immoo fayyaa kan dhukkubfate immoo fayyaa dhabe immoo akkasuma lakkoofsi isaa danuudha amma yeroo ammaa kana akkuma jenne kana nagaa dhabuurraan kan ka'e wanti baay'een irraanfatameera baay'een namoota ammoo hospitaalota jiru jedhaman biyyoota keenya keessatti mataasaa hospitaalota jiru jedhaman gurguddaadha jedhaman keessa kan sireerra ciisanii jiranii ogeessuma isaanii sammuu sirriidhaan isaan wal'aanullee yeroo isaan itti dhabaa jiranidha sababni isaa ogeessonni hundumtunu nagaa kan isaan dhowwate tokkotu jira yeroo ammaa kanatti jechuudha mee isa ani waa'ee nagaa kana erga dhageenyeerraa nagaa kanaaf immoo maal ta'uu qabna waaqayyotu nagaa kenna jedhe sagalee waaqayyo nama kan biraa miti ogeessa miti mootota addunyaa miti akka mootota addunyaatti yoo ta'e biyya kana keessatti waaqaa gaditti mootiin jira jedhamu mootii Ameerikaati yookaan biyya Ameerikaati haa ta'uutii isheen nagaa ishee dhabdee balbala cufattee gola isheetti erga galteeti guyyoota hedduu yookaan torbanoota lakkoofsistee jirti haa ta'uutii ammas sagalee waaqayyoo irra deebiidhaan karaa paaster Ifaa kan nutti dubbate waaqayyoo akka inni qormaata amma nuti itti galle kana keessa akka inni nu baasu qorumsa kana keessaa nu baasuudhaaf waaqayyoo humna akka qabu sagalee waaqayyoo nutti dubbate dhugumaan humna keenya olitti nun qoru waaqayyo aangoo qaba waaqayyo humna qaba waaqayyo nu qoruudhaafis nu waamne qormaati waaqayyo nu qorummoo qormaata humna keenyaa olii miti qormaata nuyi dandeenyu nu qora waaqayyo sababni isaa barsiisaa dhumtiyyuu dareetti barataa qoreeti kan inni gara daree biraatti dabarsu gaafa qorummoo waan barsiise qora waan inni beeku qora kanaaf waaqayyo waan nu hin beenneen nun qoru waan nuyi bira darbuu dandeenyu nu qora waan nuti qoramnee qabxii gaariidhaan bira darbuu dandeenyu injifannoodhaan bira darbuu dandeenyu ulfinaan bira darbuu dandeenyu kanaan nu qora waaqayyo kanaaf egaa amma waaqayyo erga akka nutti dubbate bakkuma jirtan jiraattanii yeroo ammaa kanatti sagalee waaqayyo osoon keessa hooka jiru nan dubbisa sana osoo hin dubbisin fuula dura garuu amma namni hundumtuu mana isaatti galee jira tajaajilaan manatti galee jira amantoonni manatti galanii jiru kan namannes kan waaqeffanne yeroo kaan isaanis manatti galanii jiru garuu carraadhuma argatteen bakka jirtu jiraatte sagalee kana kan dhaggeeffattu waan tokkoon sitti hima yeroon amma manatti galan kun carraa lama qaba carraan lama inni qabu maa inni tokko miidhaa qaba miidhaa inni qabu namoonni baay'een sababii manatti galaniif abdii kutannaa guddaa keessa galuu danda'u waanuma yoo gadi ba'an du'anii boollatti galan itti fakkaatee naasuu guddaa keessa jiru akkuma sagalee waaqayyoo waa'ee nagaa irratti nuti dubbachaa ture abjuun namootaa du'a gaaddidduu du'aa jala deddeebi'a gaaddidduu sodaa jala deddeebi'aa jira namni mana isaa keessa taa'ee sodaachaa jira biddeen nyaachuuf sodaata saanii kaleessa irraa nyaatu maaddii kalee irraa nyaatu sodaata hin shakka sireerra ciisu shakka mana isaa keessatti gadi ba'ee ol galee abbaan manaadha manaati mana abbaa manaa maatiin ijoolleen maatii yeroo tarka ol qabu wal shakkaa jiru yeroo itti walitti dhufu wal shakkaa jiru keessa jira sababii kanarraan kan ka'e stressii guddaa keessa yookaan yaaddoo guddaa keessa naasuu guddaa keessa namoonni baay'een yeroo isaan itti galanidha yeroon kun inni lammaffaa garuu kan injifannoo guddaa nuuf ta'u kiristiyaanota biraatti argamuu kan qabu inni angafti maalidha yoo jettani carraa guddaan yeroon kun yeroo itti isa dhiifnee dabarre keessa deebinee ilaalluudha yeroo nuti dubbisuu waan qabnu dubbisnuudha gadi teenye yeroo nuti kadhachuu kan qabnu kadhannuudha yeroo nuti maatii keenya wajjiniin deebinee maatii keenya ilaalluudha yeroo nuti itti sagalee waaqayyoo teenyee maatii keenya wajjin waliin qayyabannuudha yeroo nuti sagalee waaqayyoo tokkummaadhaan maatiidhaan tokkummaadhaan teenyee walii wajjin dubbannuudha carraan kun immoo carraa gaarii ta'e argama egaa ta'utii kun hundumtinu akkuma beektan torbanoota darbanii dhimma kana irratti sabni keenya maal gochuu akka qabu mari'annee turre warri TV keenya hordofaa turtan akkasumas YouTube keenya hordofaa kan turtani ergamaa Geetaawunii fi paaster Isiyaaqii waliin mari'achaa turree jirra maal gochuu akka qabu
sabni keenya maal gochuu akka qabu har'a immoo kadhannaadhaaf yookaan walii wajjin waaqessuudhaaf as baanee jirra nuti egaa kadhachuudhaaf gaafa jennu akka wanti dhufe kun waan haaraa ta'etti beekuun yaaduun nurra hin jiru wanti biyya lafaarra jiru wanti haaraan hin jiru waan ta'eef dhibeen amma addunyaan kun ittiin raafamu kun dhibeen amma addunyaa ittiin raafamu kun bara waggaa 469 fuula dura fiilmiidhaan kan qophaa'e kan saganteeffame koronaa wanti jedhamu kun vaayirasiin akkasii akka dhufu namoonni akka manatti galan mootonni dhibee kanaaf akka harka kennan namoonni hundumtuu afaan tokkichaa waa'ee isaa akka dubbatan waan design ta'e waan karoorfame waan saganteeffamedha isa kana immoo gara mul'ata Yohaannisiif gara raajicha Daani'el gaafa dhannee dubbisnu akkas jedha addunyaa kanarraa mootonni 10 yookaan mootonni jiran hundumtinuu harka isaanii kaasanii aangoo isaanii dabarsanii mooticha tokkichaaf bineensicha sanaaf hin laatu jedha koronaan maqaa mootummaa isaa hamaa sanaa ta'uu danda'a sababni isaa mootonni hundumtinuu amma maqaa isaatiif harka laataniiru ganamni isaanii oduun kan isaati galgalli isaanii oduun kan isaati miidiyaa biyya kanaa yoo hordofne waan ilaallu hin qabnu miidiyaa biyya kanaarraa maaliif yoo ilaalle dhibee koronaa argina kan nuti dhibee koronaa irraa argine TV afuuraa qofa achirraatii Kiristoos akka dhufu argina Kiristoos akka fayyisu argina Kiristoos akka hiiku argina Kiristoos akka bilisa baasu argina akkasumas fiilmiumti warri fiilmii ilaalan egaa sagantaa kana dargaggoon namoonni gurguddaan amala fiilmii ilaaluullee qabdan namoonni baay'een keessa waan jirtaniif nan dubbadha akkasuma battaniin barbaada fiilmiin Contagion jedhamu amma addunyaa irratti bal'inaan ilaalamaa jiru koronaa kun yookaan vaayirasiin kun daa'ima akka hin qabne garuu ga'eessotarraa jalqabee lubbuu fixuu akka danda'u vaayirasiin kun yookaan fiilmiin kun nutti hima jechuudha kanaaf iyyuu maaltu ta'are wangeela yookaan mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 irraatii waa'ee lakkoofsa 666 gaafa ilaallu lakkoofsi 666 kun lakkoofsa miti maqaa namaati jedha maqaa namaaf dhaabbata jedha maqaa namaaf dhaabbata kan jedhu kuni koovidii kana ta'uu danda'a sababni isaa koovidiin kun amma mallattoon mootonni hundumtinuu harkatti laatanii mootonni hundumtinuu gugguufanii fi kan jiran waldaan kiristaanaa immoo utuu nuti hin dhalatiin fuula dura luboonni mana qulqullummaa wangeelaawwanni namoonni kanaan dura tajaajilaa turan barri dhumaa dhiyaateera jedhanii nutti lallabaa turaniiru utuu hin dhalatiin lallabaa turaniiru nu immoo daa'imummaa keenyatti lallabaa barri dhumaa dhiyaateera mallattoon bara dhumaa immoo bineensicha akkasiiti jedhanii himaan turre himaa turan amma bara keenya kana garuu nuti isa dagannee na'uu hin qabnu sodaachuu hin qabnu yaadachuu qabna jechuudha sadhageenya sana yaadachuu qabna sagalee waaqayyoon dubbisame waa yaadachuu kanaaf sagalee waaqayoo dubbisa akka jedhu sagalee waaqayoo iddoo 3 tokkoon dubbisa ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 2 hundumtinuu akka waliin dubbifannu nan abdadda mana keessan keessa kan jirtan kan moobaayilii irraa qabdan kan macaafa harkaa qabdan akkasiin banattanii dubbiftan nan barbaada sagalee kana ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irra kan jiru dubbiseetan darbee 18 irra darbee immoo 24 irra dubbisa amma garuu 12 irra dubbisa akkana jedha ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 12 isin ijoollota nana maqaa isaatiin cubbuun keessan akka isiniif dhiifame isiniif caafuttan jira isin abboota nana isin jalqabaa jalqabee isin abboota nana isa jalqabaa jalqabee jiru sana akka isin beektan isiniif caafuttan jira isin dargaggoota nana isa hamaa akka mootan isiniif caafuttan jira isin ijoollota nana abbaa akka isin beektan isiniif caafeera isin abboota nana isa jalqabaa jalqabee jiru sana akka beektan isiniif caafeera isin dargaggoota nana isin jaboo akka taatan dubbiin waaqayyoos isin keessa akka jiraatu isa hamaas akka mootan isiniif caafeera jedha lakkoofsi 18 immoo akkana jedhee dubbata ijoollee yeroon kun isa dhumaati Kiristoosiin kan mormu akka dhufu kanaan dura dhageessaniittu jedha ilaa hubadhaa Kiristoosiin kan mormu akka dhufu kanaan dura dhageessaniittu jaallannus jibbinus yerichi yeroo dhumaati Amen. har'a utuu hin taane Phaawulos warra Roomaatti gaafa barreessu Roomaa boqonnaa 13 lakkoofsa 11 irratti yerichi yeroo itti amanne caalaa nutti dhiyaateera jedha as dhiyaateera jedha yeroon kun yeroo itti irribaatii dammaquun isiniif akka ta'u akka ta'e beekaadha Amen.
addunyaan kun yeroo isheen itti raftetti waaqayyo irribaa dammasuuf jedhee kana godhe. Baroota keessatti wantoonni kun akka dhufan sagalee waaqayyo nutti meera nutti dubbateera. Yerichi yeroodhuma akka inni ta'e nutti haasayeera. Kanaaf Yohaannis bara isaa kana keessaa yeroon kun isa dhumaati. Kiristoosiin kan mormu akka dhufu kanaan dura dhageessaniitu. Haaraa miti jechuudha. Kiristoosiin akka inni mormu maaliin beekna? Amma yeroon amma dhibee haa fakkaatu. Harka wal qabuutu darba jennee haa ilaallu. Dhoksaan nuti hubachuu danda'uu qabnu jechuudha. Harka wal qabuudhaan darbaa, harka walirra kaa'uudhaan darbaa, hafuura walitti baafachuudhaan darbaa, walitti dhiyaachuudhaan darbaa. Kun jechuun tokkummaa isa amma paaster dubbate sana tokkummaa isa macaafi qulqulluun jedhu sanaan isa mormuudha jechuudha. Bifa dhoffatee akka mootonni jilbeenfataniif kan godhe bineensicha. Bifa dhoffatee akka dhaloonni jilbeenfatuuf kan godhe dhukkuba hamaadha. Kun mallattoo eenyuti? Mallattoo bineensicha. So maal taana yoo itti mormine hin ka'a jennaan hin ka'a waaqayyo hin danda'a. Ameen. Hin danda'a waaqayyo. Ameen. Sababni isaa nuti inamanna. Kaleessa nama tokkotu akkana jedha gaafa akka waldaa ifa fayyina addunyaatti namoota magaalaa Bishooftuu ganda duwwaa tokko keessa dadhaboota jiran gaafa deeggarru akka carraa ta'e paastarifaa wajjiniin dhaabbannee dubbanna ture. Nama tokkotu akkana jedha bara kana tajaajiltoonni dhukkuba baqatanii manatti galanii jedhe. Vaayirasii baqatanii jedhe. Dur garuu jedha macaafni jedhe Phaawulos faa gaafa boficiniin iyyuu harka isaaniirraa abiddatti urgufataniiti itti fufan jedhaa jedhe. Eeyyeen jedha sirriidha. Inni nuyi amma jennus immoo sirriidha. Inni jedhus immoo sirriidha. Nuyi kana namanna. Yesuus immoo maal jedheera bartoota gaafa waamee bartoota gaafa erge ani torban qabaa irratti aboosinii kenneera. Nuti har'as taanaan an akka paasterii tokkootti ergamaa geetuun akka abbaa mul'ataaf akka nama saba kanaaf namoota kanaaf dhaloota kanaaf addunyaa kanaaf akka nama ergame tokkootti akka nama mul'ata fuudhe tokkootti paasterifaan akka nama adaraan paasterummaa eegdummaa tajaajiltummaa ergama soortummaa irra jiru tokkootti lafa warri kooviidiidhaan qabamanii dhaqaa kadhadhaa fi yoo nuun jedhan kadhachuudhaaf nuti waan sodaannu tokko iyyuu hin qabnu. Sababni isaa maaliif? Waamichi keenya amma billaadhaan qalamuutti dhaqannu waamamne. Vaayirasiidhaan duudhaaf waamamne nuti. Garuu maalidha? Mootummaan amantoonni yoo walitti siqan namni walitti yoo guchaa'e namni yoo walitti qabame dhibeen kun hin daddarba waan jedheef jecha mootummaaf abboomamuuf jecha kan nuti cal jenne. Kanaaf ammas mana keessan teessanii yuutuubiidhaanis kan nu hordoftan bakka garaagaraa teessanii kan ilaaltan nuti sodaa vaayirasii osoo hin taane mootummaaf abboomamuudhaaf kan callisne. Bor bakka billaadhaan qalamuutti yoo dhaqamaa jedhame dhaqnee sagalee waaqayyoo dubbachuudhaaf nuyi reediidha qophaa'uudha. Ati zaman obboleessa kun jagnummaan hafuuraa sanyii isa Oromoon fakkarsuun dammaa amma bishaaniitti jedhu sanaa miti. Waamichi tajaajila. Waamichi tajaajila amma dhibeen dhufee balbala cufachiisutti qofa miti. Amma du'ee awwaalchillee kabaja qaba. Akka warra akka Poolikaarpis fa'aa. Dirree keessatti leencaaf kennamanii utuu leenci kukkutuu namoonni kolfanii ittiin taphatan wangeelaaf jecha kan akka Indiriyaas faa fayyaatti gogaarraa baasanii guban kun waamicha kan kanaaf nama geessu waamicha kun immoo sadarkaa sana hin geenye amma yoo nuyi baanee wangeela dubbachuuf jenne yoo nuti namoota walitti qabuuf jenne mootummaan nuun hiyyamu sababii kanaaf jenneeti amma bakka jirru jiraannee sagalee kana isinii ergaa jirra. Sagantaa kana qopheessinee irratti dubbachaa jirra. Kanaaf maal ta'uu qaba ree? Guyyaan kun hin darba. Guyyaan itti aanu hin dhufa. Nuti yeroo akkas jedhu bineensichaaf carraan laanne. Atis carraan laatin. Bineensichaaf carraan laanne. Yeroos hin laanne. Waaqayyoodhaaf galannaa ta'u. Isa dhumaa kanan dubbisu akkana jedha. Asuma boqonnaa lama lakkoofsa 24 irraa kan dubbatu sagalee waaqayyoo akka jedha. Wanti isin jalqabdanii dhageessan garaan keessan keessa haa jiraatu jedha. Wanti isin jalqabdanii dhageessan garaa keessan keessa haa jiraatu. Wanti isin jalqabdanii dhageessan garaa keessan keessa yoo jiraate isinis ilmichaaf abbicha keessa hin jiraattu. Abdiin inni nu abdachiise isa kana. Innis jireenya bara baraati. Maqaa waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Innis jireenya bara baraati. Jireenya bara baraati. Abdiin nu abdachiifamne jireenya bara baraati. Kanaaf nagaan keenya hin deebi'a.
qorumsi amma jiru hin darba. Waaqayyo nagaa nuuf laata. Garuu beekuu kan qabnu bakka jirtan jiraattanii mana kee jirtan jiraattanii nuti akka waldaa ifa fayyina addunyaatti nu qofa miti tajaajiltoonni hedduun jiru waldaa ifa fayyina addunyaa keessa isaan kanaa wajjiniin tokko taanee bineensichaanis hin mormina. Mallattoo bineensichaan isin mormina. Inni kun immoo macaafa qulqulluu dubbata amma dhumaatti warra isatti hin amanne morma isaanii hin muraa jedha. Ammoo morma muramuutti adaraan nuti fuune. Akkasi yerichis yeroo dhumaati. Waaqayyo immoo mo'icha nuuf laata. Kanaaf egaa maal ta'uu qabna ree? Mana keessa akka jirrutti bakka jirruun asumaan warri maatii keessan keessaati namoonni dhibee kanaan qabamanii iddoo itti namoonni walitti qabamanii dhorkamanii jiranis yoo jiraate bilisa ba'u. Amanaa nu duukaa amanaa kadhadhaa bilisa ba'u. Vaayirasiin humna hin qabu kan humna qabu Kiristoos. Yeroo nuyi kadhannu nu wajjin kadhadhaa. Dhukkubsataa kan manaa qabdan namni Waaqayyo ergamaa geetuun akkuma yeroo kaan cheerchi keessaati kadhannutti hin kadhatu. Kaanseriirraa dhukkuba garaacharraa dhukkuba sukkaaraarraa dhiibbaa dhiigaarraa gaafa isin teessanii kadhachaa turtan sana isin faana kadhadheetan bilisa ba'e jettee dhuftee dhugaa ba'uun kee hin oolu. Waaqayyo kana hin hojjeta. Hin amanna kana. Waaqayyos kana hin godha. Kanaaf amannee Waaqayyoon walii wajjin hin kadhanna. Hin sodaatina. Sodaan dhukkuba mataansa. Hin sodaatina. Kristos nuuf nagaa keenya kan deebisu Kristos. Kanaaf egaa ergamaa geetuun ergan amma kana dubbadhee booda isin akkuma amma dubbadhee mana isaanii namoota jiran hundumaatiif Waaqayyoon akkasin kadhattan nus hin kadhannaa anis dan kadhadhaa namni Waaqayyoo paastara Ifaanis hin kadhatu akkasuma magaalaa Bishooftuu keessa kan jiraatan especially yeroo hundumaa qaama keenya ta'anii nu wajjiniin kan dhaabbatan ganamatti guyyaatti galgalatti nu wajjiniin kan waaqessitan akkasumas immoo hojii adda addaa nuti hojjennu yeroo ammaa kanattis nu bira dhaabattanii illee mana Waaqayyoo ijaaraa kan jirtan bakka jirtan jiraattanii sa'atiidhuma kana dhageessan kanaa jalqabdanii akkasiin jabinaan nu wajjiniin kadhattan abdanna. Miidiyaan kun miidiyaa ittiin dhibee kana biyya kanarraati duguugnee balleessinuudha. Miidiyaan kun miidiyaa humna jabaa qabu, miidiyaa afur Waaqayyo irratti hojjetu, siinis bilisa baasee biyya kanas bilisa baasuudha. Kanaaf nuti yoo mootonni callisan waan dubbatan dhaban waan dubbannu waan qabnuuf dubbachuudhaaf baane. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Kanaaf ergamaa geetuun akkasiin itti fuftaniin barbaada. Haa ta'u gaa amma namni Waaqayyoo akkuma kaasanii turanii Waaqayyoo abdii guddaa akka inni nuuf kennedha. Iddoo isaan amma dubbachaa jiran bara gara dhumaa akka ta'e sa'aatii dhumaa akka ta'e Waaqayyoo karaa nama isaatiin nutti dubbateera. Nuuni abdii qabna. Sababni isaa nuyi Kiristoositti amanneerra. Innichi hamaan sun ka'eera gadhiifameeras. Innichi amaan suni ani isa hamaa sana ani raajicha sobaa sana ani barsiisaa sobaa sana jedheen ka'u hojiidhaan mul'ata. Kanammoo argineerra. Kan nuyi ittiin argines yoo jiraate amma akkuma isaan jedhanii dhukkubni kuni koodiin kennameefi yookaan maqaan kennameeraafi. Maqaan kuni maal akka ta'e egaa namaaf hin galu. Garuu iddoo namni Waaqayyo dubbisanii yerichi yeroo dhumaa akka ta'e argina. Kanaaf amma Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ergii dhufee dhalate biyya lafaa kana irratti yerichi yeroo dhumaati. Amma kanaaf guyyaa dhumaa duwwaadha. Guyyaa dhumaa duwwaatu hafe. Guyyaan dhumaa sun immoo Yesuus Kiristoos gaafa inni itti mul'atudha. Nuuni biyyi lafaa kun yoo dhidhimtes, yoo baddes, yoo jiraattes nuyi abdii qabna. Biyya lafaa kana keessa yoo turre wangeela Kiristoos lallabna. Yoo Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufe immoo ani dhugaadha. Gara abbaa keenyaaf iddoo boqonnaa jireenya bara baraa deemna. Ameen. Haleluuyaa. Kanaaf nuyi kiristaanonni waan nutti badu tokko iyyuu hin jiru. Yoo Kiristoos hin dhufu ta'e, yoo dhufuunsaa xiqqoon dheerata ta'e, yoo guyyaan dhumaa sun fiingeen dhumaan sun afuufamuunsaa hin dheerata ta'e, nuyi wangeela Kiristoos lallabna. Yoo immoo Kiristoos har'a dhufe, nuyi abbaa keenyaa wajjin wal argina. Ameen. Yeroo nuyi cidatti hoolicha sanaa wajjin
misirroo sanaa wajjin angafa nagaa sanaa wajjin Ameen. Yesuus Kiristoosii wajjin yeroo nu itti cidheeffannu yeroo nu itti ayyaaneffannu qilleensa irratti hin taasifama. Ameen. Sababni isaa Ameen. nuuni kan nu keessa jiru Kiristoosidha. Nu abdii guddaa qabna. Abdiin kiristaanaaf kenname inni guddaaniif inni olaanaan Yesuus Kiristoosidha. Ammas irra deebi'een jedha Yesuus hin dhufa. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Koronaan Dhufa kan Yesuus. dhufu Yesuus hin dhufa. Ameen. Amantootaa sunitti maatirra. Ameen. Abdiin kutatinaa. Ameen. Warri odeessan odeessan. Yes. Warri dubbatan dubbatan. Isaan baay'ee waan isin ajaa'ibu namni biyya lafaa kana irratti wanti inni naasofne. Nuuni har'as ta'e boris dhukkuba sodaannee miti waldaan kiristaanaa kan cufame. Ameen. Ameen. Dhukkubas miti maalis miti sodaatamee kan cufame. Maal jechuun barbaade warri akkas jedhan kun kaleessa dheengaddamoo ofii waldaa dhaqaa jiru yoo jenne ofiis waldaa dhaqaan jiran namoonni baay'een kana haasa'u. Maaliif waldaa cufanii tajaajilaan waldaa cufee mana cufee maal ta'e sana ta'e jedhuun ofii waldaa naqan warra akkas jedhan. Kanaaf maal jechuun barbaade nuyi abdii qabna. Ameen. Akkuman jalqaba kaasee immoo isinitti hime waldaan yoo walitti qabames waldaadha yoo bakkee taa'ee waaqesses waldaadha. Ameen. Waldaan waan galma keessatti walitti qabame duwwaaf garuu tokkummaatu murteessaadha. Ameen. Inni kun immoo yeroo gabaabaatti Waaqayyo waan haaraa godhaa dhukkuba kana xaragee balleessaa. Yes. Ameen. Isinitti himna dhukkubni jira moo hin jiru? Jira. Ani wanti nuyi isinitti himnu dhukkubni jira. Namni hedduun gaagaamuu danda'a. Ikoonomiin namaa gaagaamuu danda'a. Jireenyi namaa gaagaamuu danda'a. Garuu nuyi darbinee jiraan. Ameen. Yes. Haleluuyaa. Ameen. Warri abdii qabdan teessanii TV kana ordofaa kan jirtan abdii qabnaa darbinee jiraan. Ameen. Dhagni keenya inni har'aa kun inni du'aa dhagna hin duune du'aa kaana. Ameen. Kiristoos dhagnatti inni du'aa ka'e nuyi du'aa ka'uuf jirra. Kiristoos dhagna haaraa uffateera. Inni du'eera. Ameen. Waan nama ajaa'ibu Kiristoos gaafa du'e fannoo irratti gaafa rarra'e foon kanaan rarraafame foon kanaan du'e foon kanaan awwaalame gaafa sana nama taraatu itti taphate gaafa sana foon isaa nama taraatu reebe nama taraatu bubburukse nama taraatu waraane gaafa inni garuu awwaala keessaa ka'u namni kamnu itti bu'uu hin dandeenye. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Nuyi Ameen. gaafa nuyi duunee du'aa kaanu dhagna keenya sanatti homtuu bu'uu hin danda'u. Ameen. Dhagna haaraa uffannee kaana. Ameen. Gaafa resurrectionii sana jechuudha. Ameen. Maqaa caalu maqaa Yesuus Kiristoosiin hin kadhanna. Ameen. Hin kadhanna. Amantoota keenyaaf hin kadhanna. Ameen. Dhagna haaraan du'aa kaana. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Dhagna haaraan du'aa kaana. Ameen. Dhagna eebbaan du'aa kaana. Ameen. Yoo Kiristoos hin dhufu yoo ta'e Haleluuyaa. guyyaan dhumaa sun hin ga'u yoo ta'e immoo Ameen. darbinee wangeela Kiristoos lallabna. Ameen. Nun ittisu. Ameen. Dhukkubni nun ittisu. Abaarsi har'aa nun ittisu. Ameen. Hin kadhanna. Gooftaas kadhanna. Waan haaraa akkati gootu beenna. Sagalee misraachoo himuudhaaf na dibe. Ani sagalee misraachoo nima jette ofii keetti. Haleluuyaa. Warra gadadaman, warra hidhaman hiikuu, Ameen. warra abdii kutatanitti abdii kan lallabu, akka lallabuuf na dibeera. Ameen. Amma warra abdii kutatanii mana isaanii ta'aa jiraniif Ameen. sagalee jajjabinaa qabna. Ameen. Sagalee du'aan qabnu nuyi. Ameen. Isinitti himna amantoota Waaqayyoo. Kiristoos hin dhufu guyyichi dhumaan ga'u yoo ta'e abdii qabna. Wangeela lallabna. Hin jiraanna. Ameen. Hin bannu. Ameen. Nuyi yaada Waaqayyoo malee rifeensi mataa keenyaa buqqa'uu hin danda'u. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Hin buqqa'u, hin badu yaada Waaqayyoo malee hin baddu ati obboleessa ko. Yaada Waaqayyoo malee hin baddu ati. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ameen. Kiristoos yoo dhufe immoo dhannee cidha guddaa sana wajjin cidheeffanna. Gammachuu bara baraa sana keessa hirmaanna. Ameen. Gonfoo jireenya bara baraa fudhanna. Haleluuyaa. Nagaa qabaanna nuyi. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ameen. Nagaan isiniif haa ta'u. Ameen. Abdii qabaadhaa. Ameen. Abdii qabdanitti gammadaa Ameen. jedhamee barreeffamee jira. Ameen. Abdii qabdanitti gammadaa jedha malee birrii qabdanitti gammadaan jedhu. Yes. Dalarii keessanitti gammadaan jedhu. Haleluuyaa. Yuuroo keessanitti gammadaan jedhu. Ameen. Paawundii keessanitti gammadaan jedhu. Abdii qabdanitti gammadaa jedha. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Abdiin keenya Yesuus Kiristoosidha. Ameen. Argitaniitti yoo ta'e biyyoonni guddatanii warra akka biyya Xaaliyaanii gadi baasanii doolaarii isaanii birrii isaanii dhangalaasan birriin nu oolchuu hin dandeenye jedhanii doolaarii bitee ture addunyaa kana. Doolaariitu sammuu namaa booji'ee ture.
gadi baasanii dhangalaasan nuun oolchine nuun hambifne du'a keenya nan bifne qabeenya keenya nan bifne fayyaaf nuun finne jedhanii gadi baasanii dhangalaasan kana jechuun nagaan Yesuus Kiristoos duwwaa akka ta'etu hubatame nagaan Kiristoos bicha akka ta'e fayyaan Kiristoos bicha akka ta'etu mirkaneeffame anamma waan si mirkaneessa nagaaniif abdiin Yesuusidha ani amma dhukkubati har'a keessa jirtu keessaa si baaseera dhukkuba kaanserii sirraa cabseera HIV dhukkuba dhiibbaa dhiigaa sukkaara keessaa si baaseera maqaa Yesuusin fayyi iddoo teessee siree keerra ciistee kan jirtu wiilcharii taa'aa kan jirtu okkolaa kan jirtu naafattee kan jirtu sodaachaa kan jirtu maqaa Yesuus Kiristoosin amma keessaa ba'ii adeemi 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 dhibee kana keessaa ba'ii adeemi kaanserii keessaa ka'ii socho'i haleluuyaa maqaa Yesuus Kiristoosin namoonni baay'een ilaa ka'anii socho'aa jiru namoonni baay'een nagaa argachaa jiru namoonni baay'een boqonnaa argachaa jiru namoonni baay'een ilaa fayyaa jiru namoonni baay'een ilaa hiikamaa jiru isin hiikeera baay'ee waan isin ajaa'ibu namoota baay'ee dhuga baatii isaaniif maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa namoota baay'ee dhuga baatii fidi hin fayyine utuu akka kanatti kadhattanii hin hiikamne utuu akka anaan Waaqayyo natti meera natti maatira namoonni baay'een dhuga baatii fidi dhuga baatii kee fiddee dhufta yeroo gabaabaatti dhuga baatii kee fiddee dhufta mana kee teessee siree keerra ciifte iddoo jirtu jiraatte teessee TV kana kan hordofaa jirtu dhukkuba kamii jala kan jirtu ati bilisa ani sirrattan dubbadha ati bilisa ati bilisa bilisa si baase bilisa si baase humna dhiiga Yesuusin bilisa si baase lafa amma jirtu kai adeem kai sochoy naafattee kan jirtu miilli kee hojjetu yoo ta'e miilli kee hojjetu kaleen kee dhukkubsachaa jira yoo ta'e kalee kee harka kaa'atti fayyiteet onnee kee dhukkubsachaa jira dhukkubna koronaa kana qabamtee jirta yoo ta'e sodaachaa jirtu mootummaatti namatti of hin mul'ifne dhokattee jirta yoo ta'e kai of ilaali ati bilisa ati bilisa ati bilisa dubbadhu ofirratti ani bilisa jedhi ani bilisa jedhi ofirratti dubbadhu ati bilisa humna dhiiga Yesuusin humna dhiiga Yesuusin humna dhiiga Yesuus kakwaaraa sana sadhaabeen humna dhiiga Yesuusin madaa'uu Kiristoosin ati bilisa madaa'uu ilma Waaqayyoon ati bilisa ati fayyaa argatteetta ati nagaa argatteetta humna dhiiga Yesuusin sii ta'eera Waaqayyo galanni siifata gammadaa gaa obboloo tokko isiniin jedha gammadaa waaqeffadhaa Waaqayyoon tasgabbaa gammadaa yeroo hundumaa gammachuun guutamaa galataan guutamaa waan biraa dhiisamee galateeffadhaa callisaati Waaqayyoon ilillee dhangalaasaa fi mana keessan keessa kan jirtan galata afaan keessan guutee jiru dhangalaasaa baasaa hin yaadda'inaa galateeffadhaa Waaqayyoon la jana maseke vresi proshia mama maseke broso preshila bababa ruma mama masoko predi laivosa prenima rosa vigati protamika lovaranimosa tivania galanni mana keessan keessa habur farfannaan mana keessan keessa habur ililleen mana keessan keessa habur haressa afura keessan haressa afura keessan haressa jireenya keessan haressa sodaatina rezeke vresi kama haleluya namni hundumtuu nufaana ta'a Waaqayyoon kadhadhaa Waaqayyo fayyisaadha Waaqayyo oolchaadha Waaqayyo of kalchaadha Waaqayyo abbaa furmaataati Waaqayyo nagaa kenna Waaqayyo hin jiraachisa Waaqayyo nagaa kenna kanaaf namni hundumtuu amma nu duukaa yaaddaa hin taa'ina amma sodaachaa hin taa'ina hamma camaa hin taa'ina abdii tokko keessa gala Waaqayyo na arga Waaqayyo na fayyisa jedha Waaqayyo sagalee isaa erge isaan fayyise boolla du'aa keessaa isaan baasee dhabee cahamee jira amma sa'aatii kana maqaa Yesuus Kiristoosin amma du'a keessaa si baaseera maqaa Yesuus Kiristoosin si baaseera lafati dhukkubsattee jirtu lafati rakkattee jirtu si baaseera obboleessa koo lafa rakkattee lafa wargamte lafa nami si gate lafa birri si gate keessaa si baaseera amma maqaa Yesuus Kiristoosin sababii dhibee kanaaf namni wal baqateera firri wal baqateera maatii wal baqateera maqaa Yesuus Kiristoosin dhibee addunyaa ari'aa jiru kana dhibee namoota gargar facaasaa jiru kana irraa maqaa Yesuus Kiristoosin saba keenya biyya keenya bilisa baaseera dhukkuba hamaa kana dhukkuba yaaddessaa kana dhukkuba sodaachisaa kana maqaa Yesuus Kiristoosin harkarra taa'ee kan hojjetu sibiilarra taa'ee kan hojjetu qilleensa irratti kan hojjetu maqaa Yesuus Kiristoosin jarmi hamaan kun humni hamaan kun maqaa Yesuus Kiristoosin ganama kana kan rukutame haa ta'u kan rukutame haa ta'u maqaa Yesuus Kiristoosin lafa hojjetamaa jirurraa lafa oomishamaa jirurraa lafa obbaayyisaa jiru kanarraa dhibee hamaan kun maqaa Yesuus Kiristoosin kan aragame haa ta'u
xarageera maqaa Yesuus Kiristoosiin amma addunyaa kanarra lafa baadiyyeessiin kun itti baay'achaa jiru kanarra maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos waameera maqaan Yesuus fayyisaadha maqaan Yesuus gargaaraadha maqaan Yesuus of kalchaadha maqaan Yesuus waan hundumaan oli ati dhibee nana Yesuusin ol miti ati dhibee kana maqaa Yesuus Kiristoos gararraa miti waan hundumaa miilla Kiristoos jala kaa'ee jedhamee caafamee jira gadi si buuseera gadi si buuseera mana namaarraa gadi si buuseera boleessa goorraa si kaaseera amma kunoo yaa Waaqayyo firri fira baqateera namni wal baqateera namni wal sodaateera ofirra lalaasoo yaadda deemaa jira maqaa Yesuus Kiristoosiin dhibee hamaa kan nurraa kaasi ganama kana sirraa xarageera amma dhibamtee kan jirtu yoo jiraatte namarraa cittee kan jirtu yoo jiraatte kutaa qobaatti galtee kan jirtu yoo jiraatte maqaa Yesuus Kiristoosiin kutaa sana keessa galeera amma lafati jirtu ga'eera maqaa Yesuus Kiristoosiin keessaa si baaseera si baaseera si baaseera fayyinni sii ta'eera nageenyi sii ta'eera amma na duukaa mee harka keessa wal qabaa gara Waaqayyootti wal qabaa siniin kadhadha maqaa Yesuus Kiristoosiin amma harka kanarra baay'ee siniin taa'ini wanti wal tuttuqaan darbu kun arraa kaasee maqaa Yesuusin harka namaarra taa'een hojjetin harka tuttuqaatiin akkan dabarre harka namaarra akkan teenye harka namootaa kana maqaa Yesuus Kiristoosiin qabeera humna du'ee du'aa qabu Yesuus Kiristoosiin tuqeera harka isaanii ibidda godheera maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin harka kana dhiiga Yesuus Kiristoosiin geeddareera harraa kaasee dhibee kana si ajajeera harka namaarra hin taa'in si ajajeera harka namaarra hin taa'in si ajajeera maqaa Yesuus Kiristoosiin harka obboleessa gorra taa'uu hin dandeessu harka obboleetti gorra taa'uu hin dandeessu maqaa Yesuusin nurra taa'uu hin dandeessu qaama namootaa irra taa'uu hin dandeessu sibiila irra teessee hojjechuu hin dandeessu maqaa gooftaan si kaaseera si kaaseera Awurooppaa keessaa si balleesseera Ameerikaa irraa si balleesseera Itoophiyaa irraa si balleesseera Afrikaa irraa si balleesseera addunyaa irraa si balleesseera yeroo kanaa kaasi dhaabbadhu Amen, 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 Eva ya bala bara la bara la bara la badia. Saati kana kaase warri abdii dhabdan abdii godhadha abbaan abdii Yesuus Kiristoosidha. Inni gaaficha ijoollee sana ceese inni gaaficha bartoota ceesise maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos dhibee kana si dabarsa. Si dabarsa. Na dabarsa jedhii ofirratti dubbadhu nan baa jedhii ofirratti dubbadhu nan qabama yoon bahe nan qabama jechaan bahin ati hin qabamtu maqaa Yesuusin irratti dubbadheera. Sin qabu maqaa Yesuusin. Sin qabu maqaa Yesuusin amma kaasee sin qabu maqaa Yesuusin. Hallelujah. Dhibee adda addaan dhukkubsachaa kan jirtan waraanamaa kan jirtan manni keessan kan jeeqame nagaa kan dhabdan rakkachaa kan jirtan keessaa sin baaseera waan nyaattan waan dhugdan dhabdanii sa'aatii kana beela keessatti kan kuftan yaaddaa kan jirtan mana hidhaa keessa kan jirtan hidhamtanii kan jirtan rakkina adda addaa keessatti kuftanii kan jirtan lafa namni isin hin arginetti inni rakkina keessatti furmaata ta'e harki Waaqayyo sin faana ta'eera sin baaseera maqaa Yesuus Kiristoosiin dhibee rakkinaaf yaaddoo keessaa sin baaseera mana sirreessaa keessa rakkachaa kan jirtan si yaadadheera maqaa Yesuus Kiristoosiin laficha keessaa sin baaseera waan haaraan isinii ta'eera nageenyi isinii ta'eera maqaa gooftaa Yesuusin sa'aatii kanaa kaasee fayyinni sii ta'eera abbaa koo si haa galatu waan nu dhageesseef ulfaadhu maqaa Yesuusin. Oh, gooftaadhaaf galannaa ta'u. Itti fufnee kadhannaa ammallee itti fufnee kadhannaa amma isa xumuraa walii wajjiniin kadhannaa dhumarratti ergan kadhadhee raawwadhee booda namni Waaqayyo ergamaa geetuun isin eebbisanii achumaan walii wajjiniin sagantaa keenya guyyaa irraa xumurra Yesuus bara baraan ulfaatu Waaqayyo gaariidha. Haleluuyaa. Sagalee Waaqayyo takkana jedha Waaqayyo gaariidha guyyaa giraattis iddoo baqaatu warra isatti amanatan beekaadha. Isatti amanattee jirta yoo ta'e Waaqayyo si beeka. Ati galmee mana Waaqayyoo keessa jirta. Ati harka barruu harka Waaqayyoo irratti caafamtee jirta. Sagalee Waaqayyootu akkas jedha. Ati firdiin koo na duraa jallate hin jedhin Waaqayyo na dhiiseera na irraanfate hin jedhin lakkii ati mucaa ishee deesse irraanfatte an sin irraanfadhu maqaa kee barruu harka koo irratti qirixee caafeera jedha. Haleluuyaa. Waan tokkoon isinitti hima asumaan usuma kadhannu waan tokkoon isinitti hima hin sodaatinaa Waaqayyo gaariidha. Hin sodaatinaa inni mo'ee Yesus gooftaadha. Sodaatinaa Yesus Kiristoos du'a irratti aboo qaba. Inni du'ee du'a mo'ee ka'e nuti isaa wajjiniin du'a mooneerra. Haleluuyaa. Hin kadhanna Waaqayyoon.
ሃሌሉያ ሬቫላባ ሳካታራ ላባዲያቦ ራባሺዳ ላራላባዲያቦ ክራማቲ ጀነበርግ ላራዲያ ሚዲያ ደጀቴ ጨልጀቴ ንላሊን ከረድ ያደ ዋቀዮ ከሰገሊ ሚዲያ ደጀቴ ጨልጀቴ ያደቂ ገረብራትን ቀቢን ዋን ሁንዱማ ዋን ስር ከጅሩ ለፈቃይ ዋቀዮን ከረድ ዋቀዮን ከረነ ወልዳቂ ሰከንጅሩ ወልተጂ ዋቀዮ ረጅራ እዶ ዋቀዮ ረጅራ እዶ ዋቀዮ ትዱበቱ ረጅራ እዶቱ ዋቀዮ አሰው ረጅራ አስተኘ ወንትኑ ትጎቻ ጅሩኩ ዋቀዮ እዶ argamuudha iddoo kana waaqayyotu jira mana kee kiya waaqayyotu jira iddoo ati jirtu waaqayyotu jira bakka ati ciiftee jirtu waaqayyotu jira bakka ati teessee jirtu waaqayyotu jira waaqayyo si gargaara waaqayyo si fayyisa waaqayyo hidhaa kanatti si hiika waaqayyo madaa kee kanarraa si fayyisa oh haleluuyaa abbaa sin karadha mana isaanii keessa kan ta'anii jiran kaabarra kan jiran kibbarra kan jiran baarra kan jiran li'arra kan jiran awurooppaa keessa eeshiyaa keessa kan jiran afrikaa keessa kan jiran ardiilee torbanurra kan jiran kaabarra kibbarra yeroo kana kallatti adda addaa keessa ta'anii kan sodaa keessa taa'e kan gadda keessa taa'e kan obboleessa biraa awwaalee gadda keessa taa'e kan immoo sodaate du'a sodaate gadda keessa kan jiru yaaddoo keessa kan jiru kallatti isaan jiran hundumaa keessatti humna dhiiga Kiristoosiin ergamaa kee ergamaa nagaa itti ajajneerra mana isaaniitti ergamaa nagaa ajajneerra bakka isaan jiran itti ergamaa nagaa ajajneerra ergamaan nagaa hin dhufa ergamaan boqonnaa labsuu hin dhufa ergamaan misraachoo dubbatu hin dhufa mana jara kanaatti ergineerra maqaa Yesuusiin ergineerra biyya rakkinaan dhiphattu biyya gidiraan dhiphattu biyya dhukkubaan doorsifamtu biyya lolaan doorsifamtu biyya beelaa fi gidira adda addaati yaaddoftu kana keessatti wanti amma jireenya namootaa irratti lafa dha'e kun humna dhiiga Kiristoosiin ergamaa dheekkamuun irraa lafa haadha'u ergamaa dheekkamuun irraa lafa haadha'u walii gallee irraa rukunneerra walii gallee irraa dhoofneerra walii gallee sammuu isaanii irraa dhoofneerra sammuu isaanii bilisa baafneerra maqaa Yesuus Kiristoos rukunneerra irraa rukutamaa ta'u maqaa Yesuus irraa rukutamaa ta'u kallattii garaagaraa keessa kan jiran dhukkuba adda addaa kan qabdan maqaa Yesuus Kiristoosiin fayyinni isinii ta'eera dhukkuba adda addaarraa kaanseeriirraa dhukkuba sukkaararraa dhiibbaa dhiigaarraa dhukkuba sirna argansuurraa asmiidhaan kan rakkattan dhukkuba kintaarotiin kan rakkattan dhukkuba garaachaan kan rakkattan dhukkuba kaleedhaan kan rakkattan humna dhiiga Kiristoos inni du'ee du'a mo'ee ka'e maqaan ilma Waaqayyo waaqa jiraataa bilisa isin baasuudhaan mana kee ol galeera mana kee ol galeera siree kee irratti siif dhufeera harka isaan si qaqqabateera ati bilisa ati fayyiteetta ati nagaadha boqonnaan sii ta'eera abbaa sin karadha biyya kanarraati wanti hamaan kun adarba guyyootatti murreerra yerootti fixneerra yeroon isaa itti haadhumu yeroon isaa itti haadhumu yeroon isaa itti haadhumu maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin sabni kun ila akkas jette gaaficha saba Israa'eliin warra isin rakkisan kana warra isin booda fiigan kana warra Gibxii kana galagaltanii ilaaltanii obboodaa hin agartan akka wanta injirree ta'u jette humna dhiiga Kiristoosiin dhibeen biyya kana raasaa jiru kun akka wanta injirree haa ta'u rafnee kaanee galagallee akka nuti dhabnu waan gootuuf siyagalatu maqaa Yesuusiin ulfaadhu dinagdee biyya kanaa siyaasa biyya kanaa afuura namootaa dubbii keetiin sagalee keetiin akkuma jalqaba nutti dubbatte afuura keessaniif nagaa foon keessaniif nagaa lubbuu keessaniif nagaa natu laata waaqni nagaa laatu waaqayyoodha jedhamee akkuma caafame humna dhiiga Kiristoosiin nagaan foon isaaniif nagaan hafuura isaaniif nagaan lubbuu isaaniif haa ta'u galanni siif haa ta'u ulfaadhu eebbifame maqaa Yesuusiin ameen waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u waaqayyo waan gaarii hojjeteera waaqayyo waan guddaa raawwatee jira waaqayyo gooftaan koo isiniin isinaa eebbisu yeroo keessanii fudhattan yeroo keenya fudhannee iddoo kanatti argamne akkasumas obboloota keenya sagalee dubbii kana akka dhaggeeffattoota yookaan hordoftoota keenya bira ga'uudhaaf kan kaameraa duuba dhaabbatan obboleessa keenya Dirribaa akkasumas Bookaa akkasumas immoo Suutumaadhaa fi sagalee sirreessuudhaan obboleessa keenya Caalii waaqayyo gooftaan isaan eebbisu jecha namni waaqayyo amma kallattiidhuma isaan jiraniin namoota hundumaa al tokko eebbiftanii achumaan xumurra. Atau waaqayyo sinaa eebbisu waaqayyo sinaa eegu nagaa isaas isiniif kennu araarri waaqayyo isiniif baay'atu jabaadha abdiin kutatinaa jira waaqayyo dhuga baatiif hin dhuftu waaqayyo waan haaraa godha hin sodaatinaa jira Yesuus eebbifamaa ameen waaqayyo sinaa eebbisu nagaadhaan balbala keenya siifin bannaa Bramiti Yesus suma barbana
balbala keenya siif hin banna kan biraa miti Yesuusuma barbaanna yaa mootii ulfinaa kootu yaa mootii ulfinaa kootu balbala keenya siif hin banna kan biraa miti Yesuusuma barbaanna balbala keenya siif hin banna kan biraa miti